يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إرجاء بابدو كان شير قداتي هنجاسا إبراهيم برناغا. هنجاسا إبراهيم كرامك تعرفت. هنجاسا إبراهيم أكدران سيجنو تمتي. دران هدوسي إجنا كبجا قداسي في كبنا هدوسي أجينا هدوسي داونا هدو بريتشي سي أجيفن. أما جروك أبت إيجا تجرت والله. والله كجب ده هنجاس. أنا ما كجبا دنيا كان رتي أرجع هنجاسا. يا أورو منوبة. قافة دكتور هنجاسا رفو. كم متاول كبتشيس. أكاتان لك إتسمات. دنيا أورو بوجوتو نارجع يجوا. هم بيتنا. نمي هاجا كوسي كبتش. نمي هاجا كوسي سمات. نمي هاجا كوسي چند أبت. نمي هاجا كو حملة ستوري. نمي هاجا كو جتشودام. أبشر سينجر إنجر. garuu dhiirummaan kan kee akkanan seenen namummaa kan kee haganatti gantee kaadiree taata jedhee daqiiqaa tokkoof yaadeen beeku. Rabbiin hin sodaattu wanti na dhibee na ajaa'ibe wanti yaa Oromoo mee hubadhu ati uummata Oromoo kanatti akkamitti madaalaa jirta uummata Oromoo kan akkamitti ilaalaa jirta qoy uummata Oromoo kan akkamitti ilaalaa jirta namni hundinuu gowwaasee ta'a. namni si caala beeku waan hin jirre sitti fakkaata. Waan ummata kanaaf dalagamu waan miiliyoona jira yaa obboleessa koo waa'ee dirree dawaa irratti waan dubbatte sun big shame. Ummanni dirree dawaa irratti cabee irratti dugugame irratti waan meeqa ta'ee ummata nafxanyaa waliin Sumaalee waliin diina isaa waliin akkana qokkee wal qabee jechuudhaan qiyaamaa buusaa jira. Hadha kaatee ummata dirree dawaa saatanaaw mijeessaa jiru shanedha. Kan uummata Oromoo hiriira ba'aa jiru sanas mijeessaa jiru shanedha. Kan intinaa godhaa jiru shiftaadha. Jettee uummata Oromoo waggaa meeqa meeshaa malee gargaarsa tokko malee Oromummaa qofaaf sabboonummaa qofaaf gabbayee dhumaa jiru jechuudha. Hadha kaatee shiftaa waliin hiriira qabdu shiftaa waliin hariiroo qabdu shiftaa waliin hidhata qabdu jettee ummata dirree dawaa waggaa meeqa dhumaa jiru waggaa meeqa rakkataa jiru silaa kan dhiira taate sagalee taatee fi bukkee cina dhaabbattu hadha jechuudha. Ummata sana yeroo qeeqxu big shame sirraa hin eegamu hangaas. Sabboonummaan akkasii miti Oromummaan akkasii miti haqummaan akkasii miti ilmoo namummaanis akkasii miti. Ummanni si taajjabaa jira. Kaleessa dheengadda ummanni hedduu si hordofaa jiru hangaasaa si kaleessaati. Hangaasaa si kaleessaati kun hanga jechuudha. Wallaahi ummanni hayyee hamza si galcha hedduu si taajjabaa jira. Sheem dhaqi cina dhaabbadhu yaa dirree sii dhufaan jira na qophaan eegaa dirree dawaa dhiirri sii dhufaa jira abshir si cinan jira. Goota Oromoon dirree dawaa goota. Oromoon dirree dawaa hayyuudha. Oromoon dirree dawaa saatanaaw kan jedhamu yoo mootummaan gidduu Oromoof saatanaaw gidduu seenee ofii jedhee yoo irraa dhaabe yoo fedhe hidhu yoo fedhe waan godhe godhu yoo hin goone akkaataa itti gurmeessinee waan gochuu qabnutu beeka. Meencaan itti seenna dhiira ta'e waa'ee dhiira dabarsi waa'ee Oromummaa waan Oromummaa madaalu dubbata. Deemii gada baasaas argite miti waan ummanni keessa jiru jijjiirama dhufe anaaf jijjiiramni ummanni Oromoo mana keessa jijjiirama kanaaf gatii kaffalan gaafa miila lamaan dhaabbatanii Oromoo qixxeedhaan akka Oromoo tokkotti kan kaleessa qeerroon qabsaa'ee inni du'e inni hidhame inni xiyyitiin qaama isaa keessa jiru jechuudhaan hadha mana keessa ciisee wanti tokko namni gaafatamu hin jiru. Kaleessa immoo eenyummaa sana hin beekamne hadha itti gaafatamaa qeerroo itti gaafatamaa abbaa gadaa itti gaafatamaa intina abbaa eessaa dhufe sun hundi akkasii miti haqa Oromoon haqa barbaada hin beekas immoo haqa isaa hin beeka Oromoon haqa isaanii beeka bareechee haqa isaanii beeka. Oromoon si caala beeka Oromoon si caalaa bishaala Oromoon waan fayyaduuf waan hin fayyadne bareechee beeka. Waa'ee Dr. Abiy anaa dhiiga anaaf maan beedhaaf Dr. Abiy irra eenyuyyuu jibbaan qabu jibbitu jette eenyuyyuu hin jibbu. Kaleessa hiriira
hiriira jettee isa kaleessaa. Hiriira sana caalu miiliyoona Oromoo miiliyoona 77 dibliqliqiin hanga bootti baanee cina dhaabbanna Dr. Abiy Ahmed. I am respect you. Si caala jaallanna, si caala kabajna, si caala hin fakkeessin dhugaadhaan. Wallahi namni hadda si bitate. Ati yaa Oromoo waan tokko sitti hima. Summa wallahi rabbiin kaatimaa koo hadhawu. Dr. Hangaasaan dirree dawaa hin deemne. Dr. Hangaasaan amboo urgee waliin koobraa keessa ta'anii gaardiin kennamee fi adaamaa turte. Adaamaa turte eenyu waliin akka turte kunoo qabatamaan odeeffannoo. Viidiyoo keessatti agarsiisa. Eenyuun dubbifte koobraa keessa teesse haanii kaaffee bukkee dhattee achi dhaabbattee eenyuun dubbifte deebite. Yaa obboleessa koo sittan hima. Namni kan si jaallatu innumti si bite, innumti damooza sii kenna, innumti mana sii kenna, innumti konkolaataa sii kenna. Kan inni si jaallatu haqa yoo dubbatte, abbaa haqaa yoo taate. Kaleessaan afaan ittiin si faarseen hadha yeroo gabbayee dubbadhu. Of course harki taraa wal dhiqaa. Kanaan dura waa'ee Iskindar Naggaa irratti waa danuu dubbadheen ture. Waa'ee Iskindar Naggaa irratti baatee hamleenaa taatee waa'ee kiyya dubbatteetta. Galatoom. Anis immoo rafiitii dhabee halkan guutuu uummata gurmeessaa bulee dhufee si simadheera. Harki taraa wal dhiqeera. Waa'ee Oromummaa irratti garuu taraa wanti jedhamu hin jiru. Sabaka. Lammiidha. Kanarratti qalbiin hin jiru. Kanarratti Oromoo irratti Oromoof hanga lubbuun keenya baatutti. Akka keetii seeftii keenyaaf dhimma seekuriitii dhimma nageenya ati eenyu? Ati ana caalaa beekamtaa? Dr. Hangaasaan pirezidaantii Maammee caalaa biyya keessatti hojii hojjette Oromoo hin tuqin. Gaafa Oromoo tuqxe gandaan. Gaafa Oromoo diigde gandaan. Gaafa Oromoon waladde jette qabxii gatte. Hayyee inni ati tuqxe inni ati itti buute sun gatii keessi ifa kennu I don't care. Garuu dhuftee kaadiree taate mee waa erga biyya galtee waan poost gootu mee ofuma laalime. Nu amma kaadiree addaan baasuuf nuuf salphaadha akka seenaatti screenshot goone lafa kaa'erra. Tokkoon isaa screenshot goone lafa kaa'erra. Dhaqi Oromoo mana keessatti hafe. Dhaqi obboleewwan kee jijjiirama kanaaf kufanii kanaaf sagalee ta'e. Hagargaaramu siifis maqaadhaan kabaja. Siigalee kabaja. Tokkoffaa nama kufee manatti hafee rakkatee dhiigni isaa dhangalee xiyyitiin qaama isaa wayyoo waan Oromoon keessa jiru. Wayyoo waan Oromoon keessa jiru wallaahi la'afi. Laa ilaaha illallah. Obboleewwan kee yoo dhuguma si komaandoo koo dhuguma si komaandoo parsantii tokko yoo jaallatte parsantii tokko dubbatteetta waan iddoo etteetta si komaandoo koo ijoolleen keenya kan si komaandoo jeneraal Kamaal Galchuu keenya dhuftee dubbiftee beektaa jeneraal Kamaal Galchuu guyyaa tokko waan irra jiru guyyaa tokko daqiiqaa tokko gaafattee beektaa jeneraala waa'ee isaa sin dubbadha dhuguma daqiiqaa tokkoof kabaja yoo qabaatte si komaandoodhaaf eenyuun nu naasayin konkolaataa kontaraata qaban inshaallah isa sii kenname sanaan isa sii kenname jechuudhaan immoo sii kenname sanaan amboo urgee waliin jechuudhaan mee deema hin bashannanin abadan Oromiyaa keessatti biyya